إلا الله محمد رسول الله. يا الله انتهان سيكوفا قفتان خلق كوني إسلام مالي بابانا وقرسيس نسيديني كاننا قلبي فردو يا أبوليت آخرة كوني كيني قدان الرنفة ميجرة hawaasni ilmaan kan kee taa'ee eeggataa jira yooti ilmaan qopheessitee diin irratti hiriira ummata gara dabee ilmaan keetu jijjiira sunnaa rasuulaati hiriiraati leenjifannaani islaamummaani babaanaan nu agarsiisna sidiini. Fageessina hubadhu yaa obboleettii dhiiraa. Milkiin rabbiin siif kaa'e kunoo harka kee jira qabattee irra deemnaan karaa nabii diriira qopheessitu ilmaan yaa haadha durbaa dhiira ilmaan kee karumatee bobbaafte irra hiriira. Hawaasa eeggataa jira mana gaarii tolfamnaani islaamummaani babaanaan nu agarsiisna sidiini. Akka namooti yaada'oo dhiiraa dubartiidhaan nu agarsiisna sidiini. Waan haate taatiin argee keenyaan wal bira qabee. إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا الله انتهان سيكوفا قفتان خلق كوني إسلام مالي بابانا وقرسيس نسيديني كاننا قل لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. عفونا لله obboleessa rabbii عفونا لله رمضان ندفه قرمنا كل كله عفونا لله obboleetti rabbii عفونا لله وانسمي دمر ربي بججنا كل كله عفونا لله obboleeyya rabbii عفونا لله jiini kayrii dhufe rabbiif jechanaa qulqullaahi bakka jirru irra waliif haa tar'u akka khayrii ji'a kana argannu bakka jirru irra waliif haa tar'u akka khayrii ji'a kana argannu ji'a khayriin keessatti kuufame hoo ka quraanni rabbii keessa buufame hoo ji'a khayriin keessatti kuufame hoo ka quraanni rabbii keessa buufame hoo yoo duraatu shaytaanumaan dagamne akka khayrii ji'a kana hin dabne yoo duraatu shaytaanumaan dagamne akka khayrii ji'a kana hin dabne hedduu namaattu ji'a kana hanqate guyyaan keenan gara lahdii qubate hedduu namaattu ji'a kana hanqate guyyaan keenan gara lahdii qubate rahmaani hoo meeqadhaanuu dhagahi caalaa ji'a kana ittiin nu gahi rahmaani hoo meeqadhaanuu dhagahi caalaa ji'a kana ittiin nu gahi namni khayrii halkan sanii argate ibaadaa waggaa 80 booji'ate namni khayrii halkan sanii argate ibaadaa waggaa 80 booji'ate mindaan soomaa waa takkattu madaalu jedhe rabbiin natu beeka wanta jaraa kafalu mindaan soomaa waa takkattu madaalu jedhe rabbiin natu beeka wanta jaraa kafalu nu taasisi warra khayrii dalagu Guyyaa boruu warra rayyaan hin dhugu nu taasisi warra khayrii dalagu. Guyyaa boruu warra rayyaan hin dhugu gabroonni kee bakka maraa iyyahu nun hongesin rabbi mootii kiyyahu. Gabroonni kee bakka maraa iyyahu nun hongesin rabbi mootii kiyyahu. عفونا لله أبليس ربي عفونا لله رمضان ندفي قرمنا كل كله. عفونا لله أبليتي ربي عفونا لله جيني خيري دفي ربي بجتنا كل كله. عفونا لله أبلي ربي عفونا لله عفونا لله أبلي ربي عفونا لله رمضان ندفي ربي بجتنا كل كله. رمضان ندفي ربي بجتنا كل كله. رمضان ندفي ربي بجتنا كل كله. Beeffadhu yaa obboleetti akhiraa qonni kee inni guddaan irraanfatamee jira. Hawaasni ilmaan kan kee taa'ee eeggataa jira. Yoo ilmaan qopheessitee diin irratti hiriira. Ummata gara dhabee ilmaan keetu jijjiira. Sunnaa rasuulaa hiriira ati leenjifannaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisna siddiini. Fageessina hubadhu yaa obboleetti dhiiraa. Milkiin rabbiin siif kaa'e kunoo harka kee jira. Qabattee irra deemnaan karaa nabi diriira. Qopheessitu ilmaan yaa haadha durbaa dhiira. Ilmaan kee karumatee bobbaaftee irra hiriira. Hawaasa eeggataa jira mana gaarii tolfamnaani. Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisna siddiini. Akka namooti yaada'oo dhiiraa dubartiidhaan nu agarsiisna siddiini. Waan haate taate argee keenyaan wal bira qabee. إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدينا الكرام، أكم جرتم فيا إسنين جتا. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. داوتوتا في هردفتوتا أورميا إسلاميك تلفزيون بكم جرتم مرتي نجين ربي اسم ولين حاجراتو. Baga rabbiin ji'a ramadaanaa bara 1438 isin gahe jechaadha. Ramadaan mubaarak hundi keessanuu bakkuma jirtan maratti rabbiin nagayaan bultii torban soomanne kana nurraa haa qeebalu jechaadha. Rabbiin innamaa yataqabbalu Allahu minal muttaqiina jaa. Rabbiin nama rabbiin sodaaturraa qeebala. Duuba rabbiin ji'a ramadaanaa kana warra khayriidhaan soomanee fixatu bultii hanqaafte kana ayyaaman macduudaat kan rabbiin ji'a kana warra nagayaan fixatu rabbiin nu haa godhu. Warra du'aa'ii Jibriil akkaan jabdu abaarsa badaa aamiin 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 jee sadeen san jalaa warra bahu rabbi nu haa godhu gaa. Tole gaa, inshallah guyyaa irraa akkuma beeytan isin beeksifnetti yaani gorsa keenya keessatti inshallah haala hawaasni muslimaa tokko ji'a ramadaanaatii fi ji'a ramadaanaatiin ala ta'uu qabu akhlaaqa waan ja'amurraa haasofna inshallah taala. Sheekh keenya qaalii aalima keenya qabadheetiin Sheekh Yahyaa Abdurrahmaan qabadheetiin Oromiyaa Islaamii Television Studio irratti isiniif argamee jira. Inshallah hanga dhumaatitti nu hordofaan isin jaa. Assalaamu alaikum Sheekh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياكم الله. رمضان مبارك الليلة دي بيه. بارك الله فيك ربي سر رجالته. ما شاء الله. رمضان وجينا كم؟ والله رمضان نمان جدك بريدة زاد راسهمنا كنا إن شاء الله ربي نوادن ديسيس ربي نور رجالته جنك شراك ومجرة. نعم إن شاء الله. نوادن ديسيس. tole ما شاء الله وجزاكم الله خيرا wargamu keessan irra deebinee maqaa Oromiyaa Islaamii Televiiziniin baatii Ramadaanaatti illee galatoomii isin jaa. Mee inshallah daawwattoota keenya mee ji'a Ramadaanaa kana mee inshallah maal irraa yaadachiiftan Sheekh osoo sagantaa teenyatti hin dabarre? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا در درسو وبليوانكي يك إسلاما كما قالا تنكيسا في بيا أمريكاتي في الدنيا هند كيسا قبة هندانو بقى ربين جاء رمضانا كنان إسنين جهي جداني ربين أما اللي ورقه إسالت أمرة ربي إسان هاتاسسو Numaraa Rabbiin dalagaa teennaa, haala keenya ka soomana keessa jiru kana Rabbi nurraa haa jaalatu. Ammallee akka gaarii guyyaa hafellee akka Rabbi nu dandeessisee dandeettiidhaan injifannoodhaan sooma keenya xumurannee, mindaa keenya guyyaa iidaa Rabbiin mindaa namaa kennu san fudhannee, akhiratti illee akka itti gammannu Rabbiin numaraa haa taasisu, Rabbi nurraa haa qeebaluu jedhaanii, hawaasa kiyyaa qaalii jaalatamaa ummata islaamaa hunda, dhiyaa fi bayaa, bayaa fi kaabaa fi kibbaa ka jiru hundaayuu eega kana jedhee irraa bahee booda, jiini Ramadaanaa ji'a ummata islaamaa biratti akkaan kabajamaadha, akkaan ulfaataadha. Akkuma Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti nuu hime: "شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر" jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa aayaa haga dhuma isiititti. Shahrii Ramadaanaa kuni Qur'aana keessatti dubbatamee, ka Rabbiin isa keessa Qur'aana nu ittiin bullu, kalaama isaa, shahrii Ramadaanaa, ji'a Ramadaanaa kana keessa جملة واحدة من اللوح المحفوظ إلى سماء الدنيا tti Rabbiin gadi buuse halkan tokkoon jechuu, leeylaa takka keessa gadi bu'ee, achirraa eegasii ji'a waggaa 23 keessatti akka haajaan itti jirtuun, akka Rabbiin itti kaahetti, Nabi Muhammad irratti عليه الصلاة والسلام bu'uudhaan, rakkoo jirtu hiikuudhaan, heera gaarii nu lafa kaa'uudhaan, xabi'aa bareedaa nu barsiisuudhaan, akkaataa nu itti jiraannu, akkaataa nuti islaamummaa keessatti itti jiraannu, akkaataa islaama wajjin jiraannu, ollaa keenya wajjin jiraannu, ummata islaama hin tahin wajjin jiraannu, biyyoota islaama taate keessatti akkamitti akka jiraannu, biyya islaama hin tahin keessatti illee akkamitti akka jiraannu, barmoota kana ka waliigalaatti waggaa 23 keessatti karaa Nabi Muhammadiin عليه الصلاة والسلام nu barsiisanii, achirrumatti akkasuma baatii Ramadaanaa tana namni isii dhaqqabee, isiin isarratti baatee, fayyaa ka qabu, ka dhukkubni isatti hin jirre, ka karaa deemee safara keessa hin jirre, ka ganda isaa keessa jiru, ka dandeettiin fayyaa isa hin dhoorgine, sooma kana haa soomanatu. Ji'a Ramadaanaa bultii 30 ta'e, bultii 29 ta'e, haga jiini bahee itti dhumatu ji'a kana haa soomu jechaan ajajni Rabbii kennarraa nutti dhufe. Ji'a kana ummanni islaamaa gammachuudhaan eegee simatee, waan isa barbaachisu isa keessatti dalagee, carraaqateetiniin Rabbiirraa abbaan laaffiseef mindaa ofii fudhachuuf deema jechuu. Akkasuma warra Rabbiin itti cufillee, warra Rabbiin karaa isaa isa dhorgillee, akkasumatti taa'ima ofii ofirraa gubee, sa'a isaa gubee, umrii isaallee balleessee, maasiyaa ofitti dabalee jiraata jechuu. Rabbiin warra isa gabbaree soomallee isaaf soomee mindaa isaa akka Rabbiin jedhetti argatu Rabbi nu haa taasisu. Wanni soomaa waliigalatti kana fakkaatti. Waan barbaachisuuf adda itti deemnu nu argaa deemna jechuun inshallah. Tole, jazakumullah inshallah. Daawwattoota keenya, asirratti beeksisa tokkoon qaba inshallah. Beeksisnis akkana jedha: yoo Rabbi fedhe inshallah guyyaa sabtii kana inshallah Tawfiq Islamic Center iddoo masjida haaree kanatti 2400 Minnehaha Avenue South, Minneapolis irratti iftaaraa fi fundraisingiif afeerraa hawaasa muslimaa kan magaalaa lakkuu keessa jiranii fi naannoo isii jiraatan hundaaf afeerraa godheeti jira. Guyyaa kana akka hawwaattan isinin ja'an inshallah. Guyyaa sabtiiti, hundi keessanuu dhiyaadhaan isinin ja'a. Sheekha, tole egaa gama sagantaa teenyaati achi deebina. Ji'uma Ramadaanaatiin walitti hidhaadha inshallah. Yaa'ani waan akhlaaqa jaamu qabannee dhufnee, waanni kun mata duree akkaan barbaachisaa nama hawaasa muslimaa ta'e hundaafuu inshallah. Mee akhlaaqa yoo yeroo jennu kana afaan keenyatti maali? Mee akhlaaqa namni numa ja'a inshallah. Mee jecha kana duraa haa fassarru inshallah hawaasa keenyaaf. Inshallah, akhlaaqa jechuun jecha afaan Arabaatitti jecha guddaadha, waa hedduu wali qabataa. Guutuma amantii islaamaa kana jechuunu akhlaaqa. Maal jennaan, Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام maal jedhan? "إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق." Wannummaan ani ergameefiyyuu xabi'aa bareeda guutee barsiisee, akkaataa namni itti jiraatu, akkaataa namni ilmi namaa tokko tahuu qabu, Rabbii isaa wajjin, gabroota isaa wajjin, jiruu isaa keessatti, mana isaa keessatti, ala isaa keessatti akkamitti akka jiraatu isaa lafa kaayu jechuu. Akhlaaqa jechuun waan xiqqoo namni afaanitti fudhattee akhlaaqa jennu tanaa miti. Akhlaaqa jechuun guutuu hayaata insaanaa, jiruu nama tokkoo jalqabarraa haga dhuma isaatitti akkamitti akka inni jiraatu. Akhlaaqni jechuun waa kana hunda walii qabata. Jiruu teeta ati Rabbiin duniyaa tanarra si jiraachisu guutuunuu akhlaaqa. Yoo isin akhlaaqni hin jiraatin hin jira hin jirtu jechuudha. Wannummaan Rasuulli ergameefu alayhi salaatu wassalaam isii tana guutuufi. Wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lil'aalamiin jedhee Rabbiin alayhi salaatu subhaanahu wa ta'ala. Nuti rahmata ummata kanaatiif, kheyrii ummata kanaatiif si ergine malee waan biraatiif sin ergine jechuudha. Kheyriin tuni maal? Xabi'aa bareeda kan, haala bareeda kan, haalaan xabi'aa gaariidhaan Rabbii kee gabbaruu, xabi'aa gaarii nama wajjin jiraachuu, xabi'aa gaariin haadha tee wajjin jiraachuu, xabi'aa kee abbaa kee wajjin jiraachuu, haadha manaa kee wajjin jiraachuu, ilmaan tantee wajjin jiraachuu, biyya keessa jirtu keessatti namoota adda addaa waliin jiraatta. Kana wajjin haala kheyrii qabuun, haala badooma hin qabneen waliin jiraachuun kun amantiidha. Guutuun guututti akhlaaqni gara gabaabinatti os deebinee laalle, afaan keenyatti as hiine, ma'naan isaa bal'aadha, kana fakkaata. Tole egaa, yaani akkuma nabiyyiin hadiisa amma himte kanarratti waanummaan argameefu akhlaaquma liitamee makaarimal akhlaaqi jee amantummaan dhufe, amantummaan nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam dhufeen kunuu akhlaaquma ilma namaa kana tolchuuf dhufe jechuudha. Ee, kanuma tolchuuf dhufe. Maali jennaan, kaa kutaa hundaayyoo ati fuutee ilaaltee ta'liimni achi keessa jiru hundinuu waan ati hin dalaga jettee ol kaatu Qur'aana keessa jira. Ka ati hin dalaga jettee ol kaatu hadiisa keessa jira. Karaa dalagi siin jedhee Rabbi si ajaje san irraa yoo ati gorte ammoo rakkoo seenta. Karaa Rasuulli itti si ajaje san irra jala deemte, karaa Rabbi itti si jala yoo deemte, kanatu makaarimul akhlaaq jedhama. Haala gaarii jechuun, xabi'aa bareedaa jechuun, xabi'aa Nabi Muhammad irra jiruu fi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Nabi Muhammadiin irratti qajeelchee nu erge san jala deemu, jala masakamu. Waan hin dhufeen tana. Waan inni dhufeen jala deemu ee. Tole. Kana akhlaaqa jechuun. Yaani okay, ji asaa deebinu, akhlaaqa eega jennee, namni gariin haala jaa, akhlaaqa jaa, adaaba, waan bifa adda addaatiin yaani afaan maramaa kana itti fayyadamee kanaan jaa, mee haalli nama muslimaa tokko eega amantii ta'e Ramadaanaa fi Ramadaanaa alatti jijjiiramuu qabu moo jijjiiramuu hin qabu, akkuma takkatti ta'a? Wallaahi bakka kanatti namni xiqqoo isii akka akkatti waa laalataa, garuu namni islaamaa baatii Ramadaanaatii fi baatii Ramadaanaan alattillee haalli isaa bareeda tahuu qaba. Maaliifi Rabbiin Ramadaana keessa gabbaranii fi Rabbiin Ramadaana booda gabbaranillee huwa Allahu alwaahidul ahad. Rabbii biraatii miti. Yoo Ramadaanni dhufe gara Rabbii deebi'anii akhlaaqa gaaritti deebi'ee, ka salaatan salaane salaata salaatee, ka sooma duri hin soomne soomee, ka Qur'aana ka namaa wal lole araaramee, namaan ka Qur'aana takkaa banee hin beekne banatee, sa'a 24 homa birii irra ka jiru waggaa keessatti ji'a Ramadaanaa kana qofa Qur'aana banatee yoo ka qara'u taate, iimaanni isaa kaamilaa miti. Nama islaamaa guutuu guutuu miti. Maal jennaan, achirra caasii taheet ji'a Ramadaanaa tokkocha Rabbi gabbaree, ammallee Ramadaana irraa yoo bahe bakka ofii sanitti yoo ka deebi'u taate, kuni nama akhlaaqa ji'a Ramadaanaa gabbaru. Ji'a Ramadaanaa gabbaru malee nama Rabbii ji'oota 12 gabbaruu miti. Kanaafiyyuu namni muslimaa tokko, namni mu'minaa tokko haala kamiyyuu inni jiruun isaa bayna alkhawfi warrajaa, Rabbi irraa rahmata isaa kajeeluu, azaaba isaa irraa sodaatu jidduutti jiraachuu qaba. Maaliifi jiruun tuni jiruu yeroodhaa jiraan, jiruu garantii hin qabne jiraan. Namni ilmi namaa tokko yoom du'a, yoom ka'a jedhee ka beeku waan hin taaneef, duuti isa jalaa dhukattee waan jirtuuf, yeroo kamitti du'aa waan hin beekneef, maal ta'uu qabaree? Inni yeroo hundaa ibaadaa irratti, sodaa Rabbii irratti, Rabbi sodaatee, azaaba isaa irraallee sodaatee, kajeellaa rahmata Rabbii qabaataa, waan Rasuulli itti ajajee fi Rabbiin isatti ajaje san jala deemeetiin yoo tahe, xabi'aan isaa guutamtuu makaarimul akhlaaq. Ramadaanni ammoo dachaadha. Wanni fadliin Ramadaanaa ji'oota kaawwan irraa qabu, ibaadaan Ramadaana keessa ati dalayduu fi ibaadaan ati ji'a biraa keessa dalaydu tokko miti. Ramadaana keessatti Rabbiin dacha dachaa sii kenna ibaadaa. Yoo ati sadaqatte, sadaqaan tee dachaan taji'a kaanii irra dachaan sii deebit. Yoo ati nama mariida tokko dhayxee zayyarte, dachaan argat. Yoo rakkataa tokko rakkoo keessaa baafte, dachaa argat. Yoo nama soome tokko faxarsiite, darajaa kee dachaan argat. Ramadaanni ji'a keessatti ati Oomishattu. Oomishattee tijaaraa tantee, nigdii kee Rabbi waliin Naggattu. Babal'ifattee bu'aa keessatti argattu. Akkuma duniyaa irratti jiruu keessatti namni waggaa keessatti ji'a dalagaan itti ho'itu jira. Dalagaa keessatti namni horii argatee horii walii qabatu jira. Akkasuma jiruu keessatti illee Ramadaanni ji'a ibaadaa keessatti oomishatanii, ji'a halkan tokko isa keessatti yoo Rabbi si waffaqee argatte, halkan Leeylatul Qadrii, ibaadaa waggaa 80 afurii fi ji'a afurii fa siitaati. Khayrun min alfi shahr, ji'a 1000 nama ibaadaa dalage halkan tokkochatti guyyaa tokkochatti yoo rabbi si waffaqe argatta jechuu. Kana ittichi deemaa jirra. Kana nu dura jira inshaallah, bal'inaan of duratti irraa haasawama. Jiini ramadaana ji'a keessatti oomishatan malee ji'a rabbiin ramadaanaa ispeeshaalii tahee addatti gabbaramee ji'a kaawwanitti ammoo lash godhamuu Akka miti. feete taatu. Akka feete taatu miti. Kana Hattaa ya'tika al-yaqiin. Yaa wa'budu rabbaka hattaa ya'tiyaka al-yaqiin. Haga gaafa duuti sitti dhuftutti rabbii kee gabbarii irraan deebi'in. Wamaa khalaqtu al-jinna wal-insa illaa liya'buduun. Rabbiin ilma namaatii fi jinni illee wanni uumneef waa biraatii fi miti. Haa isaan taphatanii fi miti, yookiin haa isaan nama dararanii fi miti, yookiin haa isaan ganda keessa deemanii waan fedhan fedhii hawan nafsee ofii jala deemanii fi miti jedhe. Maaliif? Illaa liya'buduun. Ay liyuwahhiduun. Haa na gabbaranii na tokkochoomsanii na jala deemanii ajaja kiyya jala deemanii waan ani itti ammare fudhatanii waan ani irraa dhoorge irraa dhoorgamutuyyuu ibaadaa rabbiin sababaan duniyaa tanarratti nu argamsiiseef. Taphaaf rabbi nun uumne jechuu asirratti. Tole, maashaallah. Yaani akhlaaqa, yaani akhlaaqa waan bifa behe ifa nu behe jira, waan gaariidha. Yaani mee akhlaaqa nabiyyi keenyaatti deebinu eega inni li'utammima makaarima akhlaaqa jedhee, mee akhlaaqa nabiyyi kanarraa maal nu himtan inshaallah? Akhlaaqni Nabi Muhammad waan dubbatamee dhumatee danda'u miti. Yoo Qur'aana awwalarraa qaraatee akhiratti buuftee achi keessa ma'naa isaa beekte Nabi Muhammadin achuma keessatti argita alayhi salaatu wassalaam. Aishaan radiyallahu anhaa ummul mu'miniina gaafatamte xabi'aa rasuula rabbii irraa gaafatamte maal jettee jabde? Kaana khuluquhu alqur'aan jette. Xabi'aan Nabi Muhammad Qur'aanaa jette. Qur'aana jechuun Qur'aana musaafa kitaaba waraqaa keessa jildii irraa jildii akkanatti lafarra deemuu miti. Ma'naa Qur'aanaa san yoo ati ilaalte isumatu deemaa jedhe. Maal jennaan Qur'aanni rasuulli alayhi salaatu wassalaam amrii rabbi irraa yoo itti dhufe itti dalaga. Xabi'aa isaati. Sahaabaan rasuula irraa alayhi salaatu wassalaam yoo dhageette itti dalayti. Wanni isaan nu caalaniif nurra kabajaa argataniifi jedhan maali? Waan dalagan aayaanni takka yoo buute aayaa takkatti san itti dalaganii hojiirra oolchan. Nuti Qur'aana guutuu haffaznee qomatti baannee yookaan ma'anaa hin beeknu. Aayaata nutti himan sanuu yookaan ittuu hin dalaynu. Wayita nama biraa irratti dubbachuu feetu hin dalaydii, wayita nafsee ta'eeti irratti dhufte ammoo hin dalaytu. Islaamummaan kanaa miti, xabi'aan kanaa miti. Awwalan shar'iin islaamaa wanni inni bu'e waan gurra keetiin dhageettee rabbiin murteessee rasuulli alayhi salaatu wassalaam itti ajajee irraa beeytee itti amante dura nafsee ta'eeti irratti xabbaqu, nafsee ta'eeti irratti hojiirratti hiiku. Yoo salaatatti nama amara jette ati dura nama salaatu ta'u, yoo soomatti nama ajajete ati dura nama soomatti dalage ta'u, yoo quraana qaraatii quraanaatitti nama ajajuu ka barbaaddu taate ati dura nama quraanaatti ta'uu si barbaachisa. Yoo ati haraamaa fi halaala oddaan baafattee ka beektee itti dalaydu taate namni sirratti ilaalee itti dalaga. Maaliif ree rasuula alayhi salaatu wassalaam xabi'aa isaanii ilaalee nama hagamtu islaami. Haala sahaabaa ilaalanii nama hagamtu islaami. Har'a haala islaamaa yoo laalan namni islaamuu dhiisii ka islaamiyyuu yookaan keessaa bahuun mala. Maaliif ajaja rabbiin nu ajaje Nabi Muhammad nutti ajaje seera isaa xabi'aa isaa jala deemaa hin jiru. Fedhii keenya jala deemaa jira. Hawan nafsii keenya gabbaraa jira. Lima taquluuna maa laa taf'aluun. Kana wanni akhlaaqni keenyaa fi akhlaaqni Nabi Muhammad garagara ta'eef fakkeenya mee fudhadhu waan namni marti beeku gurratti gaafa tokko sahaabaan rasuula wajjin alayhi salaatu wassalaam masjida keessa ta'anii darsii qara'utti jiran namtichi tokko baadiyyarraa araabiin tokko dhufee masjidatti itti osseene rasuulatti alayhi salaatu wassalaam sahaabaan akkana ta'anii darsii muzaakararra jiran osseennaan akkana lallaalee nama baadiyyaatii masjidni biyyeedha akkanuma godheetiin fincaan gadhiise masjida keessatti. Jennaan sahaabaan ak jedhanii utaalan Umar faa utaalee akkamitti masjida keessatti dhiisa hasbuk alaa rislik jedheen rasuulli alayhi salaatu wassalaam dhaabadhaa jedheen dhiisaa jedheen tuqina hageeffatu. Qaalichi hin geeffate namichi kun nama islaamaatii miti. Masjida keessatti. Masjida keessa dhufee geeffate sahaabaan utaaltee dhaanuu fi yookiin ammoo achirraa isa baasuuf futuntee utaalte maaliif ree lafti lafa rabbiiti oddoo rabbiiti masjida rabbii dhufee namni kun namni islaama hin ta'in tokko dhufee masjida rabbii najiseessaa jira namni araabiin araabii jechuun nama badawii baadiyaa qotee bulaan tokko dhufee masjida seenee yoo masjida kee kana minxaafii bareedaa amma nu irra salaannu kana irratti inni waa godhe maal godhuu qabna nuti dura Dhahee lafa buusee gaggabsa mu'aazinni nu Ajjeesuuf mala. Ajjeesuuf ammala rasuulli dhiisaa jedheen haa geeffatu. Fincaanu ka jiru irraa qabe. Irraa qabee taa'anii in geeffate. Eega inni geeffatee goyfatee irraa bahee saabaa ajajee fuudhaa bishaan baaldiin fuudhaa bakka sanitti naqaa jedheen. Warruma itti ce'u kana. Warruma itti ce'u kana ajajee bishaan itti naqaa bishaan kun lafa jala haa taruu jedheen. Sila maaliif akkana dalaydee maaliif nu dhoorgite waan kana namichi kun akkana namticha kana rasuulli akhlaaqa ofiitiin daawwatti isa waamaa jira. Xabi'aa kheyrii xabi'aa isaatiin daawwaa islaamummaatti isa waamaa jira. Nama kana akka doktorri jedhutti illee yoo laalle asoo namtichi san fincaan itti kutanii Rakkina fidu. Tokko dhukkuba isa qabata. Fincaan, sa. Fincaan bayaa jiru fedhii Karatti, isaatiin sa. miti bahee yoo itti karatti qabde si keessa ol Yeroo deebi'aa rakkina fida. hin bokoysaa Sa. dhukkubatu itti uumamuun mala. Naam. Kuni waan doktorri Irra geesse, saayinsiitiin illeen irra geette jechuun fincaa yoo namatti cite Naam, rakkina. Fedhiin alatti ofitti kutte rakkina uuma jechuudha. Sa. Kalamada namticha kana yoo ari'an fincaayaa jira Waliin. Masjiida kana guutuu keessa fiigee waliin gaya. Waliin dhiquun mala. Waliin dhiqaa jarallee najiseessee masjiidallee Akkas. Najiseessee kasaaraan amma maal taatire Hunda masjiida irratti guutuu guutuu. Bishaan itti naqu namni hulliin gadi ba'ee uffata ofirraa baasee miicachuu dhufa. Kana mara rasuulli duratti ilaalee sekondii takka keessatti dhiisaa jedheeni dhiisee namtichi akka sahaabaa tanaa hin taane akka warra rasuula wajjin jiru hin taane eegasi as deebi'ee akhlaaqa nabi Muhammad kana ilaalee islaamummaa fudhate. Asirratti yaamee nabiyyiin namticha kana masjiidni waan dhaabameef itti isa. Eeti ka eegasi fahimee Araasisee mitee fahimsiisan masjiidni eega maal inni nu jedhee. Islaamummaa fudhatee sahaabaa rasuulaayyuu ta'e deebi'ee. Jara kaan ni abaaree jaan. Abaarasa kana Yaani nabi Muhammad nabi Muhammad malee jara kana nam takka yaa rabbi rahmatan Qaalichi rasuula abaare naan jette. Laa laa namtichi. Eeti namtichi eega Rahmata amma. Rahmata nabi Muhammadii kana malee warra kanaan godhin jedheen. Yaa salaam. Hagas amma akhlaaqa laal wanni islaamumatti isa yaame akhlaaqa. Gaafa tokko nama tokko jira sahaabaan tokko ammallee Abdallahi maqaan isaa garuu wanni inni beekameen himaariin beekame. Himaar Harree. Harree jechuun beekame wayita zamana duraanii namni argite maquma adda. Jajjaba inni Akkas. Humna qabaa waan mara ol fuudhaa himaariin isa beekan Abdallah himaar jedhaniin. Sahaabtichi kun farsoo dhuga. Namtichi kun farsoo dhuga. Kamrii tana dhugee dhugee xil jedhee gaggabee lafa dhaa qabanii fidanii rasuula bira fidanii guyyaa mara Cafa. Cafaqanii rajmii itti godhanii haddi irra dhaabanii gadhiisan. Ammallee toba turee deebi'ee farsuma dhugee itti fidan. Ammallee dhugee gaafa kaani isaa sadaffaa isa fidan sahaabaan abaarteen abboo namticha kana. Hin Isa abaari ee sahaabaan isa abaarraaniin maal kanuma wayita mara isa fidan rabbi dhaba isa isa haa godhu farsuma tana dhiisuu Azaa guyyuu didee bishaanuu kanaan. Jennaan rasuulli laa jedhaniin hin abaarinaa jedheen. Qaalichi kun kaana yuhibbu allaha wa rasuulahu jedhe. Allahu akbar. Allahu akbar. Namni kun farsoo dhugaa ibaadaa ofii hin godhaa farsuma tana dhiisuu dide walaakin hin abaarinaa jedheen rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Maaliif jennaan kaana yuhibbu allaha wa rasuulahu rabbii fi nabi Muhammadiin akkan jaalata namni kun jedhaniin. Yaa salaam. Abaarsa irraa dhoorganii jennaan farsoo san akka gaafa sanii dhiise qaalichi. Kaana yuhibbu allaha wa rasuulahu. Jaalala nabi Muhammadii fi jaalala rabbii akka waan qabuuf xabi'aa rasuulli itti mul'ise saniif dhiise. Asoo wayita abaaraan san abaarsuma sanii fi uleetuman san fudhatee deemee Amantii asuun irraa. Deebi'u keessuma kuta malee. Sa. Kanaafuu xabi'aa bareeda qabaachuun akhlaaqa gaarii qabaachuun ummata islaamaa hin tahin islaamummatti hawwisiif. Nama hedduu amma mee ilaalaa nama dhufee islaamuu yoo ilaalte awwala badhe ilaalee islaamummaa qara'ee kitaaba irratti ilaalee islaamummaan akkana bareedu tuni maali jedhee yoo ati islaamee seenee islaama keessa gadi ilaalu akka kitaaba irratti qara'e sanitti hin argu ummata islaamaa hojiirratti. Akkas. Nu gaafatan. Saaboon islaamummaan keessan akkana jedha kitaabni keessatti kan gaafa qara'e akkana jedhaa dhufe ammoo wanni an argu faallaadha namni waan sanitti dalagu hin jiru nu isiniif waan addaattu jira moo Maali? Wanna isinii laaffise wayitu jira moo islaamummaan nama Shakkii haaresaatii galchee fi nama kaaniitii garagara qabdi nama keessa dhalatee fi nama Haa, islaameen fidde gargar shakkii. Qabdi hin qabdu islaamummaan islaamummaan Bilaal ibnu Rabaahiitii fi Suhayl. Suheylii fi Salmaan. Salmaaniin walitti Hamza. Fidde xabi'aa jara maraa tokko gootee darajaa jara maraayyuu ol fuute. Sa. Ka dura islaamee fi ka booda islaamillee darajaan isaa akkasumatti ol deeme. Kana xabi'aa jechuun islaamummaa nutu xabi'aa kennaan haala kennaan nama waama. Da'awaan afaan qofaanii miti. Da'awaan ati islaamatti nama yaamuun lakki ummata kana islaamumatti hin yaamne jechuun miti. Da'awaan afaan qofaanii miti. Da'awaan hujii keetiin, akhlaaqa keetiin, xabi'aa keetiin, ollaa kee wajjin. Abu Haniifaan ollaa isaa tokko kamii waliin jiraataa ture. Isa azaa godha. Guyyaa rabbii mara isa azaa godha. Inni kheerima itti oola. Salaata masjiida karaa isaa duratti muka guura, qoree guura, wasaka duratti darba. Ufuma jalaa kaasee dhaqeetuma isa zayyara. Akkasitti ofirraa gadi laaffise. Sheekul Islaam Ibn Taymiyaan akkam ta'e ollaa isaa wajjin kan isa dararaa ture isa wajjin. Qaallicha kanuma isa darara. Maqaa isa balleessa olii gad deemee maqaa isa balleessa calliseetuma jedhuma deemee isuma salaamee maal jedhee wanta inni ciisellee dhukkubsate dhaqee zayyaree maal jedhee gaafa ruuhin isa baatee dabarte warra isaatitti dhaqee abboon waan barbaaddan liqaa barbaaddanii waan silaa inni isinii godhu hunda anatu isinii godha koottaa namni kun nama aduwwii isaati nama isa zollomaa ture nama duniyaa tana keessatti Ibnu Taymiyaa ajeessaa ture garuu tola itti oole islaamummaatti nama yaamu jechuudha xabi'aa jechuun kana sheeni kenna sheekonni kenna warri waa barate warri diinii kana beeku fakkii namaa ta'uu qaban. Hin kijibinaa yoo namaan jenne dhugaa dubbadhaa yoo namaan jenne hin hatinaa yoo namaan jenne salaata salaataa yoo namaan jenne wal jaaladhaa yoo namaan jenne tokkummatti yoo nama yaamne ufii kennaa masmara duraara dhaabannee mul'achuu qabna jechuudha. Biyya keessa jiru tana keessatti akhlaaqa akka malee warri lafa kana jechaati jechuudha hojii ati dalii dura waan akhlaaqa kana irra laalanu. Ulamaa'ni martabaan isaanii martabaa ambiyootaati. Namni ulamaa irraa nabiyoota irraa bakka bu'ee har'a dalagaa tana oofu ulamaa kenna. العلماء ورثة الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما وإنما ورثوا العلم wanni isaan dhaalan nabiyyoonni nabiyyoota rabbii irraa ulamaa'iin kenna wanni isaan dhaalan duniyaa miti horii miti wanni isaan dhaalan ilmi diinaa kana diinaa kana nama barsiisu har'a namni akka sahaabaan nabi muhammadin uf duratti ilaaltutti har'a ulamaa kenna sheekota kenna uf duratti ilaala sheekonni kenna maal ta'uu qabarree fakkii akka anbiyaa'aa san fudhatanii fakkii warra salafu saalihiina warra nu dura dabre warra gurguddaa diinaa kana keessatti nama isaan miidhu jalaa callisanii obsanii dabarsan akkasitti fakkii tahanii islaamumatti nama yaamuu isaanirra jira jechuudha. Yaa arra yaani yeroo hedduu yaani gama oduu adda addaa irratti niwus irratti waa'ee islaamaa kana gartee garii fudhataniituma kaan kaaniin waliin fakkeessanii akhlaaqa balleessaa jiranii yaani tole mee nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jiruu isaa maatii isaa keessatti yaani hawaasa musliman ta'in keessatti bifa akkamiin jiraata mana keessattis yoo deebi'an. Mana keessatti rasuulli alayhi salaatu wassalaam haalli isaanii akkuma beekamu haala warra haadha manaa wajjiin harka bitaa fi mirgaa ta'anii waliin jiraatan. Harki tokkochi waa qabuu hin danda'u. Waa dalaguu hin danda'u. Harki tokko yadul waahida laa tusaffiq jette arabni. Harki takkattiin hin dhooytu. Amma yoo harka dhaha jedhee namatti iyyuu barbaadu. Qilleensuma kana hafarsita malee akkana sagalee hin kennitu. Kanaafuu haati warraa kan kee mana keessatti harka tokkocha. Atillee harka tokkocha. Yoo harki lamaan kun wal qabate hoo wal dhageettan waan feetan dalaydan waan feetan bareechifattan jaalala bareedaa ofitti uumuu dandeettan kanaaf rasuulli alayhi salaatu wassalaam yoo dubartiin isaanii mana keessatti ibidda qabsiisan isaan gadi bahanii quraan cabsan. Waati isin nu biratti xiqqeenya haadha manaa kan keetii qarqaaruun nama keenya biratti amma akka xiqqeenyaati. Eenyutu gadi bahee quraan cabsa mana ciisee alaa galee ciisee nyaataaf loluu malee yoo nyaanni hin qophaa'in balaan bu'e. Soogiddaara dabre. Yoo soogiddiira dabre yoo waa keessatti arge qiyaama bu'a. Waan kana waliin jiraattee waliin siiqee waliin diistii dhiqee yoo isiin nyaata dhaabde meeshaa dhiquu qaba. Amma faa biyya tanatti mee akka biyya teennaa kushiinaan kunnoo kiiloomeetira hagasii manarraa hin fagaatanii mana keessa jira wanni marti siree bira jira. Wanni marti waan elektirikaan walitti itti naqattee bilcheeffattu. Yeroo beeloyte. Kana ammoo namni marti dalagaa waliin isiillee dalagaa deemte atillee dalagaa deemte wayita galtan wal gargaartanii afaan tokkoon waan kana atii miskiinni sheekh atii miskiinni kun har'a duniyaa rabbi harka si kaahee yookaan taajira taate makiinaa lama sadi mana keessa dhaabdee mana bareedaa bitattee niitii lama sadi fuutee uf tuultu nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ashraful khalq أشرف الخلق على وجه الأرض إر نما إر كبجمان نما دبرتي إسا وجي منا كيستي هجي منا دلقا hawaasa muslimaa sarfii godhuun. Yoo alatti gadi bahe hawaasa wajjiin gaafa hijiraa baaniin Madiinatti masjida ijaaran, masjida nabii ijaaran. Akkamitti ijaare Rasuulli alayhi salaatu waliin dhakaa baate dugda irratti. Har'a nuti ufaa haa fudhannu asoo amma waa daleena jennee hawaasni bahee jiga baafne, namni sheekaa, namni manguddoo, namni maalii isaan diida dhaabatan. Haza laysa bi akhlaaq. Hawaasa waliin makamtee oti dalayde hatta Hamzaan itti dhufee istarih yaa Rasuulallah, rahaa godhi, karaa deemtee dhufte, ati boqodhu, nutu dalagaa jennaan, laa, ajrii barbaada, rabbi keessa waa buufachuu barbaada. Si gala, yoo waan tokkotti nama kakaafte ufii keessa seenuu qabdi, ufii dalaguu qabdi. Jihaada keessatti keessa jira, ibaadaa keessatti dura jira. Gaafa dhibamee ciisee dadhabee aakhira daa'imee masiida keessatti salaachisee sanillee dadhabee Abuubakriinuu ajajaa jedhee sanuu dadhabee mallee bahee dhaqee bira dhaabate. Hagana hawaasa wajjiin walitti makamuu, hawaasa kee jiraachisuu, hawaasni silaalee onnee godhata. Kanaafiyyuu makaarimul akhlaaq waan taphaatii miti. Wanni ol si fuudhu, wanni gadi si buusu xabi'aa keeti. Abbaan fedhe si haa jaalatu. Wanni rakkoo nama sheekota kennaan dhaamuu barbaadu beektaa? Abbaan fedhe si haa jaalatu, abbaan fedhe si haa jibbu. Rasuula rabbii nama hagamtu jaalate alayhi salaatu wassalaam, nama hagamtu jibbe. Sanaadiitu Qureesha kulliin isaa duwwiitti taate, nama tokko nama isa bira dhaabatu dhabe. Masaakiina sahaabaa wajjiin muka keessatti galee waggaa 3 guutuu qoqqobbii irra kaa'anii biyyee fi marga nyaataa turan. Maal ta'e? Akhiran kheeritti ma ba'e. Namni yoo hukumii tokko ati itti himtee namni si jibbe sababa saniif si haa jibbu, jibbami rabbiif jecha. Haqarratti. Haqarratti. Haqarratti si haa jibban. Wanna ati haqarratti yoo ani haqatan har'a dubbadhe naman nan mufataati jettuuf hin jirtu. Ud'u ila sabiili rabbika bilhikmati wal maw'izati alhasana jettee tana daliila yoo godhatte, hikmaa waami jechuun beektaa dhiisi jechuu miti. Haga dandeettetti karaa kheyrii qabuun, karaa tola qabuun, namaan hin lolinii, nama hin arrabsinii, nama hin caccabsinii, wanni kuni kana, wanni kuni akkana jedhi itti himi, irraa dhoorgi, irratti ajaji, kheyri irratti nama ajaji, akkuma amma nama ajajaa jiran kanatti jechuu malee, sababaa hawaasa na jibba, hawaasa keessaa bayaa, hawaasa akkana na godha yooti jettee. Gaafa Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam warri sanaadiida Qureeshaa, warri gurguddaan Qureeshaa, Abu Lahab, Abu Jahl faati, beeraa isaa Abu Xaalibin itti erganii, abboo namni kun homa fedhe yoo inni barbaade hin goonaafi, yoo ka fuudha barbaadullee intala irra bareedduu Arabaa itti fuuna, horii yoo barbaadellee horii nurra caalu kenninaafi, mootummaa yoo barbaadellee nuu gullii ka bulchu mootummaa guddaa kenninaafi, homa inni laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah jedhu kana nurraa dhorgi jedhaniin, tanuma nurraa haa dhiisuu, waan fedhe isaa kennina. Hara namaa gamtu kana yoo argate islaamummaa bilis biyya teennatti ahbaashiin dhuftee sheekota hagamtu garagale. Meeqa karaarra, yaa salaam. Birrii 1000 1000 damoosa ji'aan baasaniif waan shari'aan islaamaa ittiin dhuftee ganna hagasii arri itti baase gara galeetiniin salaanni nuun jirtu jechuutti deeme jechuudha. لو ودأوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر لن أتركه أبدا. أسو جاء عدو حركة مرقاك يرنا كهني جاء حركة بتارنا كهني سلطان إرّا كبجا إرّا إنو مجويتو عدون حركة مرقاك يتاتي أكفر يقولوا أن دنده جين حركة بتاك يرى تاي أكفر يقولوا أن دنده أمري كان إيسو داف والله إن إيسو يدا. الله أكبر. أمري ججبدو. أمري ججبا. تانا يا وان يعني وان أخلاق ما شاء الله يوني في أسدي بنس ربي آية القرآن خاتي دبت تخيستي وإنك لعلى خلق عظيم. ربي سبحانه وتعالى جان آية مبراخيستي فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. آية خنو إن شاء الله. إيه رحمة ربين إسا كنف وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين جل إيمي قرادو بنيتنا كانوا ما أسو أتي أكنو تي رحمة سي إرجيني كان تهو باتتنين إسانتك قلبي قويدة إسان عرب سيته إسان لولته إسان فرفر سيته سلانا متوكو سولين دابته سيبرا دابته نرجع صاحب متنا صاحب متنا أيونا متوكو نرجع تجرين من الرسول عليه الصلاة والسلام ويتمرك إسا كيستي سيرا كيسا نتيمن بيلي وجرات ji'a tokko ji'a lama ibiddi mana isaanii keessaa hin boba'u. Akkasuma mana Abubakar keessa, akkasuma mana Umar keessa yootti deemte Ummanni kun maal islaamummaa kanarratti sacrifice godhanii, lubbuu fi wareeganii, wareegama qaqqaalii kafalanii, islaamummaa tanaaf ciniinnatanii asiin gahan, itti miidhamanii haga rasuula gaafa isaan Xaa'ifitti deeman, Makka dadhabanii gara Xaa'if deeman, warri Xaa'if maraataa fi ijoollee daa'imman itti yaasanii daddarbatanii dhakaan haga dhiiga irraa buusan takka gahan. Maali wanni sun? Gaafa san maal itti dhufe? Jibriil itti dhufee maal jedheen? Yaa Rasuulallah, ummata kana gaara lamaan kana walitti qabeetiin macaraysee warra kana si hobbaasaa, hayyama naa kenni jedheen. Laa, dhiisi jedhaniin. Akkas isa godhan. Yoo ka silaa bar isaan akkana so'ana taate maal jedha silaa amma tana? Allahu. Amma tana Amma na duratti- gaara lamaanii miti Na ardii duratti- dhoosii keessa gad dabarsi, na duratti gubbaa dhaabadha abaara jedhan. Isaan ammoo rahmatni isaanii maal ta'eere? Laa, dhiisi jedhaniin. Yoo kaa jedhaniin, Rabbiin dugda warra kanaa keessaa nama isa gabbaru baasuun malaa jedhani, nama isaaf bulu baasuun malaa jedhani. Inni amma warra generation amma jiruu kana hin laalle rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Ijoollee isaan boodaan dhuftu, ijoollee isaan horan keessaa namni kheyrii gadi qabu ni dhufa jecha rahmata godhanii balaa sanirraa isaan Har'a waanuma baraaran. xiqqoo takka yoo namni sitti dalage, amma jechuun poolisuma waliin yaame, namni narraa hidhi harkaa isaan fadhu. Horii gara naan baasee kun Ani gara gama naan siin baasee baasee wal wal hiisisa. fixaa jira. Kun looyara achiin itti bitee, kun Hattuu asiin looyara itti itti bitee, kun hattu ka nafsee wal ajjeesu hagam, Lubbuu meeqa wal ka sheeka dhabsiisee ajjeese jira. hagamtu jira. Hedduu. Ka ulamaa nurraa ajjeesan hagamtu jira. Ka namni waliin biizinasa keessatti biizinasa na caaleef wal ajjeese hagamtu jira. Akkas. هكذا الإسلام ليس هذا، لا يأمرنا بهذا الإسلام. Yaa salaam. إسلام كانت nun ajajtu. Abadan. Yoo namni tokko si caale, alhamdulillah, هذا فضل الله يؤتي من يشاء. Sa. Kannaa rabbiiti. Kennaa rabbitu isaa kenne. Homa feete halkanii guyyaa ol fiidee gadi fiidee waan rabbi sii kenne ol fiduu hin dandeettu. Abadan. Jiruu tanarrallee haguma feete duniyaa qabaatteef jiraachuu hin dandeettu. Abadan. Gaafa guyyaan kee dhume, temporary dalagaan tee dhumatte, khalaas, hin deemta. Hiyyeessa ta'e moo, dureessa ta'e moo, beekaa ta'e moo, wallaalaa ta'e moo, qadrii rabbiin asirra sii katabe suni gennaan ima kutta jechuudha. Tole, yaani mee tuni yaani zamana eega inni waxyiin rabbuutee, yaani barnoonni islaamaa kana, quraan, amantii da'awa yaamu eegalee nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam, amantiin dura mee Qureeshiin akkami beeyti isa kana? Nama akkami beeyti? Rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam ummanni Qureeshaa isa nama amanamaan isa beekan, saadiqul amiin jedhaniin. Wayta san islaamummaa nuun dhufne, kaana yatacabadu fi lgaar rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Wayta san akkanumaan gaara Hiraa itti deemee gaaruma keessatti rabbii ufii kana gabbara, makluuquma kana laalee, khilqama rabbii kana laalee. Sanama dila kana dhiisee. Dila sanama isaan wal fixan kana dhiisee, kana wajjiin nama irra amanama, nama irra dhugaa dubbataa orma arabaa keessaa wajsan jiru irra isa tokko. Kanaaf saadiqul amiin jetteen Qureesh. Ajiib. Amaanaa isa bira kaatan, ka Abu Jahliin guddaan sun jiru, ka Abu Sufyaaniin Xaalib. guddaan sun jiru, Abbeeraan isaa. ka Abu Xaalibiin sun jiru, ha? Ka Hamza jiru, warri gurguddaan kunniin jiru, namni isaan amaanaa itti Baankii amananii isaanii. bira kaatan baankiin isaanii. Har'a nu baankii iyyuu beektaa akka wal caaltii baankii dhanu. Baankii iyyuu ta caaltu irra kaattaa mita irra yoo horii guddaa qabaate. Baankiin caalaan namni amanamaan asumaa jiraatu irra amanamaan as-saadiqul amiin, irra amanamaan namaa wayta sanitti isa waan ta'eef, kana wajjinuu wayta san islaamummaatti isaan hin waamne beektaa, isa bira kaataa turan. Gaafa Hajarul Aswadiin kaa'uuf irra wal dhaban Isa yaammatan. Kaabaan diigamtee ijaaranii hajara kenna jedhanii, gosti arabaa marti olii Adda yaatee, tuun nutu kaaya, tuun nu isinii nutu kaaya, nu warra ebaluu ebalaasi, nu wanda warra akkasiiti, nu warra akkasiiti, nu kutaa ebaluuti jedhanii uffaarsanii. Akkuma amma zamana keenya hawaasa keenyaa kana. Hawaasni keenya ta'u kana rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam wayita san risaalaaleen hin jirtu. Waan waliin jette Qureesha manguddoonni ka warra aqlii qabanii beektaa, wayita san namni balbala tanaa nutti gadi seene waan inni nuu murteesse Hin fudhanna. hin furannaa jedhan. Kan fedhe haa ta'u. Ka fedhe haa ta'u, yoo inni Owsiin haa keettu jedhe, yoo inni Khazraj haa keettu jedhe, yoo inni warri wanni haa kaa'u jedhe, gosti inni haa keettu jedhe san itti jaalannee isin haa keettu jedhe. Ajiib. Nabi Muhammad akka tasaa gadi seene. Allah. Yaa Muhammad, ta'al jedhaniin alayhi salaatu wassalaam. Abboon waan akkana irra jirra, Hajarul Aswadii dhakaa kana Kaabaa bakkatti deebisuu feena, dhakaa kana kaa'u irratti akkana wal dhabnee akkana jirra, mee hukmii nuu kenni, eenyutu haqa qaba waan kana achitti achirra kaa'uuf? Nu Banii Haashimtu as keessa jira jedhaniin. Cufti gosti cuftiin dhaadattee amma. Cufti dhaadattee Sharafa qaba. Waan jedheen mee hansoolaa tokko as fidaa jedheen. Hansoolaa lafa afanii dhakaa kana fuudhanii achirra kaanii hundi keessanuu kottaa xarafa xarafaan qabadhaa jedheen. Namni marta wal qixxaa egaa. Ajiib. Gosti marta wal qixa taate beektaa ilaal akhlaaq. Haza akhlaaq. Sah. Fuudhanii kaabaa jala ol fidanii fuudhee ajarul aswadiin kaa'eef. Namni martuu itti jaalattee fudhatan. Adlii isaa waliin xuyne amaanii isaa namni waliin tuyin namni waliin lolle akkasitti deema. Nagaan xawaafuu turan sanama. Khalaas. Hakada. Yaa salaam. Jaahiliyaa keessatti illee amanamaa ture jaalatamaa ture islaamummaa keessatti illee keessan dhuftee caala ta'ee argamee. Gariidhaa ka didee malee. Warra dide silaa jennee bara warri dideera warri rabbi itti cufe. Cufame. Khalaas rabbi karammaa nuu nabi Muhammad wayita dhufeen beektaa. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. كران قل كلون كران ربين كي يتنا أجج كنا كرا كنا رتي واما ورنا جل ديمي في ورنا تأمن اللي أنا في ورنا نجل ديمي اللي جت ورد دين جرجت ما أنا سني. نعم. فريق في السعير وفريق في الجنة وفريق في السعير. ونمان دنيان دنيوم تيفو فتنا مانو قرمان نمان جرو. أكس. عذابها في جنة. لا تشوفوا دلقة شو قبل. لا تشوفوا نمني دلقة شو قبل. جنة اللي قوتمو لازمات. عذاب اللي قوتمو لازمات. دلقة برباد. نمني عذاب اللي نما إذا دلقته تلوفو برباد. جنة اللي نما إذا دلقته إذا قوتو برباد. شفت كيف؟ نعم. رسول عليه الصلاة والسلام حديث كيف ما إذا كان في أول ليلة من رمضان تفتح أبواب الجنة بل بلت جنتها هل كان رمضان دراء الرهبة نمتي ولم تغلق إذن هن شوفمتو أنا قاعد في رمضان المتوتي الله أكبر بل بلت عذاب اللي أقسم شوفمتي إذن ولم تفتح منه باب بل بلت تكلم بنم توك رمضان نبوت إذن هن مرضة الشياطين في جني في شيطان اللي همان هن دم جدًا جاء كنا كيس كناف نمني إبادة تسجر قال كناف نمني صلاة تسجر قال نما توك توك جرا كغافي سلا شيطان هي دم جتني جني لين هي أمجتني كنوا ما زي ما دلقا نمني نمي مهما تكوا بل ليساكوني نهتا مالي أنن مالي جدا سلا كم دبينا كسيمتي يا شيخ معنى سني شيطان يقول ورني ور سلاوا وسوسه نما بلسكوني يقول قدان هني دما وري كوني مجرى وري ديك أنا ما تشوفش ديك أنا كوني مجرى قرين نجرى كإنسانا كبني آدم كوني كسواس كوني لا مجرى قالوا أتي كنين مال يقول قدان كسر رابطة كنين إنجفته جهدي كتين إبادة كيقول التنين جلابه سر جرى جتشو نشيدا رأياتك رجفته تمام رأياتك رأياتك أنا جا يعني جي رمضان خانيو الراسه نشيدا رأيا ما شاء الله يعني خانو ما هريرة بان فكاتا هواسني مالي في دمك جي جي رمضان صح قوته مزيدة شيطاني مالي في دمك جي هريرة بان فكاتا يوم رمضان نبي مو يعني دلن سولاف ما يعني قرتي نموت بكتنا لك إيه ويتخان إني كغوص واسون الرهيد أمامي نعم إن دتشابيتا أما وتلالتي بني آدم يرو أما قدر ديسي أما يرو أما كان قرآن الراويت ولا دبن يو تلالتي تليفون مكان فرد يو تكنا بنت فلان ابن فلان أونلاين يو تي واتساب دايتو is online صح 5 minutes ago online 2 minutes ago online نعم Skype dem is 10 minutes ago is online go to Quran 1 year ago on online Allah. Last Ramadan online is now is online on Ramadan. Akana tani. Ya salam. Waan marakesatti online irra jirta wayta Ramadan ammoo offline namni marti hotelalti. Mee bani amma nama saahiban kan kee ka friend ati waliin qabdu online irratti hin argitu irra guddaa isaanii. Amma taafi guyyaa hojii haa guyyaa Ya Ramadan ni kennaan kanama arrabsullee afoonaa lillahi. Kawaasiti barreessullee barreessarraa harka of qabata. Hattuulleen masgiidatti ofirraa deebi'a. Kawaanan naannessullee naannessaa dhiisee ofirraa gara rabbii deebi'a. Yaa rabbi akkanumatti warra deebi'e kana nu harkaan baasini. Yaa rabbi masgiidatti nu qabi masgiida nu hambisennee rabbi kadhachuu qabna. Amiin amiin. Hadiisa rasuulaa tokko asirra yaadadhe. Yaani rasuulli alayhi salaatu wasalaam soomana kanarraa hedduudha kan soomanuu yaani beelaa fi gartee dheebuu malee hawaarraan argannee jira. Akkasuma yoo taraawitti as deebinis dadhabbii fi qaaxiraa malee hawaan hin argannee jira. Kan jiru jira rabbi san jalaan waa baasu sheekha insha Ee Allah. wallaahi sooma jechuun beektaa namni amma qooqa ooluu qofa laala. Naam. Qooqa ooluu miti soomni. Sa. Sooma jechuun waa hundarraa soomu. Kijibarraa soomu. Haraama laalurraa soomu. Ibin telefoona keessatti waan argite lallaalurraa soomu. Waan ijji siin hayyamne waan sooma sirraa balleessu irraa fagaachuu. Yoo quraana laalte malee yoo waa'ee diinaa laalte malee aflaama adda addaa filima adda addaa filima fasaadaa kanneen laalurraa soomuu. Nama hamachuu irraa soomuu. Waan namaa dubbachuu dhabuu. Sa. Yoo ati waan kanneen ka dalagdu taate qooqa ooluun kan kee bu'aa hin qabu jechuudha. Abadan. ليس لله في يدع طعامه وشرابه ليس لله حاجة في يدع طعامه وشرابه ربين حاجة سر هنقب نياتا ديفته في دغاتي ديفته في قوقولته جي صدمن سر حاجة هنقب حاجان سر قبو أك ربي جدي سنتي سومو غوري سومو إجي سومو عربني بدان كوني سومو حركي سومو ميلي سومو جتشو مالي كان كل مرسون نفني كي هندي سومو سومو waan rabbiin si halaala godhe irraa soomu guyyaa ramadaanaa guutuu maaliif amanuu jechuun kana iimaan kaamila jechuun namni iimaana kaamila qabaatee mu'mina jedhamu yoo wanni kun hundi jiruu isaa irratti xabbaqamtee ufirratti dalagee uf arge خلاص اما قاف صوم نسينو جول هدو سيرو ترجن وري درنا ما الرب ساتوري وري نمرت وبري ساتوري ابون رمضان درنا ما الرب ساتوري عون رمضان قبطوال خلاص عفونا لله عفو النبابل من جلني قديسا إيدا بودا أمون دي بأجتشو كنا جتشو ما ناسني يا أخي الكريم والروتا سوانا آموف akkuma rabbiin si qajeelchee uf si beeksisee awfii namaan jettee irraa deebitetti dhoqqetti hin deebiini asuma rabbi si haa qajeelchu wallaahi qajeeluma sabaata rabbiin kadhadhu yaa rabbi akkanumatti akkuma ramadaana keessa na qajeelchitee masiida shalaasa shanan masiida na salaachifte imaana natti dabalte kana yaa rabbi imaana kana narraan fuudhini narrumatti gadi qabii naan deemi jedhi rabbii kee kadhadhu. Amiin Allahumma amiin. Yaani akhlaaqa biraatti as deebinu mee sheekha warra biyya kanaa yoo fakkeenyaaf fudhanne يعني akkaataa waa itti kadhatanii jira gartee amantuma tanaan wali garte yoo waa si kadhatu please thank you welcome gartee excuse me yarkee how are you siin jaa harka shee godhuu yaani gisee qofaatu afaan qabadhu siin jaan yoon qafan isuma guddaa kanaa waan biraati siin jaani hulaa namaa yoo qabdees hulaa namaa qabifaa siin jaan gartee gartee distaansii namarraa sin zalama sin daddarban qaamni isaanii akkasii mee akhlaaqa nabiyyi keenyaa jecha nabiyyii akkaataa inni itti deemu suluuqa inni itti deemu mee akhlaaqa isaa kanarraa uume moo jechuun namoonni irra laalan nuti ummata faranjii kana moo nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. عليه الصلاة والسلام أكما جنة إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق جد والله وانا تم كافتكوني أكمل قرانا منياتا مال جنان بيتنا إيقاد أفني أقرر حقا سندفين أكبراتي تبينات الره حقا أفني أرجيني أمو أمة فرنجي كان يو الله له حق أوفيتي يا لالت استيتوتا دديمي أرجع كيسة اللي والله إسلام أمة إسان الرامل أتا طبيعة أنا إسلامك أبن جتشو ما أنا سني إسلام جتشو سنتين طبيعة إسانك أبن وإن إسان مل إسان إسان الرامل أتو إسلام أمة إسان طبيعة إسلام أمة إسان الرامل أتا فكينا في تقفة أتينا متقوت تلفت سيقو التبسم في وجه أخيك صدقة الرسول عليه الصلاة والسلام fuula obboleessa keetii irra seeqattee salaama fuudhuun jalaa jechuun sadaqaadha. Rabbi biratti sawaaba